Guys, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Har'a seenaa Museen fi hiriyoota ijoollee wajjin mana keessa gallu Oromoo kameen jira, obboleettiin tamaan jirti, Abdallaan jira. Jara kana haati seenaa jennata adaba. Haati seenaa bakka ayyaana isin alnaanna'aa baatanii soomaa baatanii Ramadaana keessallee abbaa seenaa baay'ee na gargaartee yuutuubii kiyya kana mooqnaa goote iski zaaree laalnaanaachuu isin bashannansiisee wacii godhaa jettee hoteela tokko nu geessite jettee manaa nu baaftee isin bakkee duraan nu bashannansiistu bakka xiqqasho gatiin gadi bu'aa humna keenya madaalu har'a ammootu bakkee dhangeessa humna isiitii olii haga ammaatti kunoo bishaanumaa fi barbaree waan akkas akkasitti dhufe booda dhibee nyaanni dhufe dhibee hisaabni ga'e bada wayii qawwatti manatti qolfii gaanu ga'uudhati guyyaa sitti qabna innaa lamaan nyaam yoo nyaanni dhufe laalla walumaan akkasitti nu waliin tura ishee. Tuqi seenii. Eeggadhu si gubbaa. Tuqi seen. Seenu. Ofirratti galma kee. Mee akkamitti dhufe shorba dhuguu feetaa? Laafiya. Nyaanni. Sini dhufee kana gaa nyaadha. Nyaadha nyaadha. Acho. Maa nyaata sana bara. Eh? Shorba dhugi kama. Birri keeti. Eh? Dhugi maal ta'u? Eh? Birri garaan nyaatee teessee ilaalaa jirti. Yaaddoo keessa galtee jirti haati seenaa. Haati seenaa yaaddoo hamaa keessa galtee jirti gaayis. Dhugi nama. Si gargaara dhugi gaayis. Eh? Seenaa dhugee nyaate. Dhugi. Boy seenaa dhugi. Go. Guys, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Har'a seenaa Museen fi hiriyoota ijoollee wajjin mana keessa gallu Oromoo kameen jira, obboleettiin tamaan jirti, Abdallaan jira. Jara kana haati seenaa jennata adaba. Haati seenaa bakka ayyaana isin alnaanna'aa baatanii soomaa baatanii Ramadaana keessallee abbaa seenaa baay'ee na gargaartee yuutuubii kiyya kana mooqnaa goote iski zaaree laalnaanaachuu isin bashannansiisee wacii godhaa jettee hoteela tokko nu geessite jettee manaa nu baaftee isin bakkee duraan nu bashannansiistu bakka xiqqasho gatiin gadi bu'aa humna keenya madaalu har'a ammootu bakkee dhangeessa humna isiitii olii haga ammaatti kunoo bishaanumaa fi barbaree waan akkas akkasitti dhufe booda dhibee nyaanni dhufe dhibee hisaabni ga'e bada wayii qawwatti manatti qolfii gaanu ga'uudhati guyyaa sitti qabna innaa lamaan nyaam yoo nyaanni dhufe laalla walumaan akkasitti nu waliin tura ishee. Tuqi seenii. Eeggadhu si gubbaa. Tuqi seen. Seenu. Ofirratti galma kee. Mee akkamitti dhufe shorba dhuguu feetaa? Laafiya. Nyaanni. Sini dhufee kana gaa nyaadha. Nyaadha nyaadha. Acho. Maa nyaata sana bara. Eh? Shorba dhugi kama. Birri keeti. Eh? Dhugi maal ta'u? Eh? Birri garaan nyaatee teessee ilaalaa jirti. Yaaddoo keessa galtee jirti haati seenaa. Haati seenaa yaaddoo hamaa keessa galtee jirti gaayis. Dhugi nama. Si gargaara dhugi gaayis. Eh? Seenaa dhugee nyaate. Dhugi. Boy seenaa dhugi. Go. Guys, Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Har'a seenaa Museenaa fi hiriyoota ijoollee wajjin mana keessa gallu kameen jira. Obboleettiin tamaan jirti, Abdallaan jira. Jara kana haati seenaa jenna adaba. Haati seenaa bakka ayyaana isin alnaanna'aa baatii guutuu soomaa baatanii Ramadaana keessallee abbaa seenaa baay'ee na gargaartee yuutuubii kiyya kana mooqnaa gootee iski zaaree laalnaanaachuu sin bashannansiisee wacii godhaa jettee hoteela tokko nu geessite jettee mana nu baaftee isiin bakkee duraan nu bashannansiistu bakka xiqqasho gatiin gadi bu'aa humna keenya madaalu har'a ammootu bakkee dhangeessa humna isiitii olii aga ammaatti kunoo bishaanumaa fi barbaree waan akkas akkasitti nu dhufe booda gibee nyaanni dhufe dhibee hisaabni ga'e bada wayi qawwatti manatti kolfii galu ga'uun guyyaa sitti qabna innaa lamaan ni nyaanna yoo nyaanni dhufe laalla walumaan akkasitti nu waliin tura ishee. Tuqi seenii. Eeggadhu si guba. Tuqi seen. Seenu. Ofirratti galme. Mee akkamitti dhufe shorba dhuguu beektaa? Xaafiya. Nyaanni. Sini dhuguu beektaa nagaa nyaadha. Nyaadha nyaadha. Ati hoo? Maa nyaata kana gara? Eh? Shorba dhugi kama? Birri keeti. Eh? Dhugi maal ta'u? Eh? Birri garaan nyaatee teessee ilaalaa jirti. Yaaddoo keessa galtee jirti haati seenaa. Haati seenaa yaaddoo hamaa keessa galtee jirti gaayis. Dhugi nama. Si gargaara dhugi. Eh? Seenaa dhugee nyaate. Dhugi. Boy seenaa dhugi. Go. Guys, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Har'a seenaa Museenaa fi hiriyoota ijoollee wajjin mana keessa gallu kameen jira. Obboleettiin tamaan jirti, Abdallaan jira. Jara kana haati seenaa jenna adaba. Haati seenaa bakka ayyaana isin alnaanna'aa baatii guutuu soomaa baatanii Ramadaana keessallee abbaa seenaa baay'ee na gargaartee yuutuubii kiyya kana mooqnaa gootee iski zaaree laalnaanaachuu sin bashannansiisee wacii godhaa jettee hoteela tokko nu geessite jettee mana nu baaftee isiin bakkee duraan nu bashannansiistu bakka xiqqasho gatiin gadi bu'aa humna keenya madaalu har'a ammootu bakkee dhangeessa humna isiitii olii aga ammaatti kunoo bishaanumaa fi barbaree waan akkas akkasitti nu dhufe booda gibee nyaanni dhufe dhibee hisaabni ga'e bada wayi qawwatti manatti kolfii galu ga'uun guyyaa sitti qabna innaa lamaan ni nyaanna yoo nyaanni dhufe laalla walumaan akkasitti nu waliin tura ishee. Tuqi seenii. Eeggadhu si guba. Tuqi seen. Seenu. Ofirratti galme. Mee akkamitti dhufe shorba dhuguu beektaa? Xaafiya. Nyaanni. Sini dhuguu beektaa nagaa nyaadha. Nyaadha nyaadha. Ati hoo? Maa nyaata kana gara? Eh? Shorba dhugi kama? Birri keeti. Eh? Dhugi maal ta'u? Eh? Birri garaan nyaatee teessee ilaalaa jirti. Yaaddoo keessa galtee jirti haati seenaa. Haati seenaa yaaddoo hamaa keessa galtee jirti gaayis. Dhugi nama. Si gargaara dhugi. Eh? Seenaa dhugee nyaate. Dhugi. Boy seenaa dhugi. Go.